Yoo A fi B'n lakkoofsa hundaa fi amma A fi B'n lakkoofsa hundaa fi fakkeenyaaf 6 hiruu 2 jechuudha. Kuni A'dha, kuni B'dha. A fi B'n 6 kana jechuun 6 miseensa lakkoofsa hundaati, 2 illee miseensa lakkoofsa hundaati jechaa jira. B'n ammoo duwwaa irraa 0 irraa adda ta'a jedha. Kana jechuun immoo 2 fi 0 qixxee miti jechuudha. Argitanii? Yoo ta'e A'n hiramaa jedhama, kun hiramaa jedhama, B'n immoo hirmaataa jedhama jechaa jira. Karaa biraatiin immoo mallattoo kanaan illee ibsamuu ni danda'a. Amma fakkeenyaaf 6 yoo hirru hafteen 0 ta'a miti. Kanaafuu 2 jenneeti 6 jenna. Kana jechuun 2 hirmaataadha jechuudha. Hirmaataadha, kun immoo hiramaadha jechaa jira. Haala biraatiin illee 3 6 yoo jennes akkasumas ta'a jechuudha. 3 kun hirmaataadha, kun immoo hiramaadha. Maaliif jechuudha? 3 kun lakkoofsa hundaa tokkoon baay'ateeti 6 dhufuu ni danda'a. Innis 2 amma lakkoofsa 3 kan 2 yoo baay'isnu meeqa dhufa? 6. Lakkoofsi kun immoo xaa jedhama jechuudha. Amma 2 ta'an 6 ta'a. 3 ta'an meeqa ta'a? 6 ta'an jechaa jira. Xaan kun 2 xaan kun meeqa ta'a? Asitti 3 ta'a. Asitti illee 3, asitti illee 3. Xaan kun meeqa ta'a? 2 ta'a. Argitanii? Amma lakkoofsa kana 2 yoo baay'ifnu 6 ta'a. Lakkoofsa kana immoo 3 yoo baay'ifnu 6 ta'a jechaa jira jechuudha. Karaa biraatiin immoo fakkeenya 7 2f hin hiramu miti. Hiramuu hin danda'a, garuu firiin argamu tuuta lakkoofsa hundaa ta'uu hin danda'u. Amma fakkeenyaaf kun 3.5 ta'a miti. 3.5 kun tuuta lakkoofsa hundaa miti. Argitanii? Tuuta lakkoofsa hundaa miti. Nu amma kan barbaadaa jiru maalidha? Tuuta lakkoofsa hundaa keessatti argamuu qaba. Kanaafuu kun hin hiramu jechuudha. Kana jechuun immoo 2 miti hirmaataa 7 jechuudha. Haala biraatiin kana yoo dubbifnu 7 2f yoo hirru haftee qabaa yookiin immoo haftee malee hiramuu hin danda'u jechuudha. Fakkeenya kana haa ilaallu. 3 4 yoo baay'isnu 12 ta'a miti. Kana jechuun maal jechuudha? 3 hirmaataa 3 fi 4 hirmaattota 12ti. Maaliif waliin baay'atanii 12 waan dhufaniif. Kana jechuun immoo 12 3f yoo hiramu haftee hin qabu. 12 4f yoo hiramus haftee hin qabu. Kana jechuun immoo 3 fi 4 hirmaattota jedhamu. Kunniin hirmaattota. 12 immoo hiramaadha jechuudha. Hiramaa fi hirmaattota kanaan dura illee ilaallee jirra. Asitti illee yoo fudhannu kunniin waliin baay'atanii 1,000 dhufuu miti. Fakkeenyaaf 5 baay'isuu 200 1,000 ta'a. Amma 1,000 5f yoo baay'isnu, kana jechuun immoo 5 baay'isuu 200 irra 5 jechuudha. 5 yoo ginoon salphataa miti. 5 tokko, kanaafuu 200 ta'a. Karaa biraatiin immoo 1,200f jechuun 1,000 kun eenyuuf eenyu baay'atee 1,000 dhufe. 5 fi 200 miti. Kanaafuu 200 tokko 5tu hafaa jechuudha. Haala kanaan hojjetama. Asitti immoo yoo ilaalle 7 hirmaataa 34 miti jechuun 34 7f yoo hirru haftee qabaa jechuudha. Yookiin immoo hafteen isaa 0 hin ta'uu jedhaan nu jechaa jira. Karaa biraatiin immoo 7 lakkoofsa hin beekamne tokkoon yoo baay'ifne 34 argachuu hin dandeenyu. Kana kan nu kennu hin jiru, gatiin ta'a. Argitanii? Amma 4 yoo baay'is 4 yoo galchinu asitti 28 ta'a. 5 yoo galchinu hoo 5 yoo galchine hoo 35 ta'a. Argitanii? Kana gidduu jira jechuudha. Deebiin isaa 4 fi 5 gidduu jira jechuudha. 4 fi 5 gidduu yoo ta'e immoo tuuta lakkoofsa hundaa miti jechuudha. Tuuta lakkoofsa hundaa ta'uuf akkanatti guutuu ta'uu qaba.
argitanii yookiin 4 yookiin immoo 5 yookiin immoo 6 malee 4 tuqaa 8 akkanatti dhufuu hin qabu jechuudha.